Miliyoonaan arjoomaa wanni baaniif misoomaa biyya jaarra gamtooman madarasaa ijaarrannaa dirrabbii gadhaabbannaa biyyi yoo san qarooma dhibee wallaalaa qabna dawaasi barbaaddannaa dirrabbiitu dawooma namni kennan baranne wallaalummaan dhalate wallaalummaan guddate wallaalummaan dullooma. Nashiidaa obboleessa keenya Rabbi rahmata godhuu fi Ustaaz Jaal Kamaal Hibboodhaa haaraa 10 nashiidaa 7 keessaa nashiidaa takka har'a gartee asitti gurgurree isaallee waqfii goonee gartee madrasaan tun ijaaramtee akka dhaloonni dhufuu fi dhaloonni ammaallee irraa baratu isaafillee waqfii haa taatu. Nashiidaa kana qarshii meeqatti guyyaa har'aa karaa miidiyaa hawaasaa kanarratti gurgurree yoo jennee nu baasa? Gatiin ustaaza keenya qaalii fi gaarii sabboonaa Kamaal Hibboodhaa gatii meeqa yoo jenne, meeqatti yoo gurgurre isaan fakkaatti, ammallee nullee fakkaatti waan jedhu Nasrii fi Aslii fi Muhammad bin Aljazeera akkasumas yaada keessan kennaati. Insha Allah nashiidaa gurguruu kana jechuun amma. Hayyee, akka jarri dubbatanitti, I think Aslii baga nagaa dhuftee jettee, Sumayyaan silaas turtee jettee, dhimmi dhimma jabduudha, dhimma murteessituudha, keessattuu ustaaza keenya jechuudha. Sheek Kamaal Eebboo Rabbiin caffee jannataa keessa isaan haa qubsiisu. Nama akka Oromoottis akka amantaa kanaattis jechuudha kabaja guddaa nu biraa qabanidha. Already isaan gara fuula Rabbii deemanii jiru. Hojiin isaan lafa irratti hojjetanii deeman ammoo dhaloota kanaaf akka darbuuf jechuudha. Wanti kaa'amee jiru, wanti ammallee hawaasatti gadi hin ba'in jira kan jedhu arran dhaga'utti jira. Isin warri of biraa qabdan kun dhimmi amma irra jirtan kaayyoo guddaadha. Kaayyoon madrasaati. Bakka ilmi Islaamaa tokkotti qaramee jechuudha. Dhaloota akka Oromoottis akka amantaa kanattis waa guddaa buusuu danda'udha jechuudha. Faabrikaa guddaa hawaasa kanaati. Warsha guddaa hawaasa kanaati jechuudha. Kanaaf ammoo eenyumti keenya iyyuu jechuudha. Obboleewwan keenya nus ta'e obboleewwan keenya akka bakka kanatti oomishanii dhaloota gaarii biyyaafis sabaafis amantaa kanaaf illee gumaacha gaggaarii oolchuu danda'uu fi hundi keenya iyyuu shoorras keessatti ba'an gatii guddaa nuuf buusa waan ta'eef jechuudha. Kan dhimma nashiidaa kanaa kana namoonni itti dabalamanii osoo dubbatanii, wanti kun targetly arra ta'uu qabamoo lakki appoint godhanii baallama itti qabannee sagantaan guddaan godhamee hawaasaaf beeksifni godhamee namuu dhagahee jechuudha. Bakka san irratti gadi haa dhufuu kan jedhu namoonni yaani kaasinirra beekumsa qabaadhee miti, yaaduma kun itti isiniif idaadhaa fi akkas yoo ta'ee jedhe gaariidhan jedha. Obboleewwan keenya ammoo jechuudha, warri reefu dhufaa jirtan, ustaazonni isin hin cinqanu, akka kunoo ijoollee kaanii jechuudha tap tap godhaa kana hin dagatinaa please. Maaliif yeroo callifamee dubbatamu akkaawuntii keessan akka busy hin goone, akka interrupt hin goonee fi bakka profile isaanii kan hundi keessan hubetu tap tap gochuu, copy link gochuu, namootatti share gochuu hin dagatinaa, warra miidiyaa kanarratti active ta'anii jedhan jechuudha. Asliin nu dhufee jedha, baga nagayaan dhufee jedhe. Kanneen hafanii jedhan tarii game taphachaa jiru yoo ta'e jedhe kottaa garana jedhaatii nu waama. Waan kana jechuudha, waan gaarii tokko haa goonu. Obboleewwan kiyya, ulfaadhaa, galatoomaa. Isaa fe'e itti aaneen dubbadhaa, Asliin ibsu mayyaaf waan jedhana jedhan. Marhaba. Tap tap godhan malee wanti kun amala warra Mute irraa gaafadhu asli, mute irraa jette, mute mute. Goggogsuu jiru. Kana biyyi godhate. Waan isin fiddanii dhuftantu ulfaata beeytanii. Haalli uummanni keenya keessa jiruu fi wanni isin fiddanii dhuftan addaaf laga. Rabbi haa laaffisu, waan Rabbiin laaffise namni hin dadhabu. Waa'ee ustaaza keenyaa dhugaadha. Sila amma waa'ee sirbaa bakka irra marsii itti marsii kana ta'e hin tilmaamna. Rakkoo miti. Nullee yeroo tokko tokko waan isin hin beekne tokko jira, jana tokko jira. Itti waa daddammayfachuuf affeeruullee silaa hin tilmaamna. Namni kun nama ustaazati. Biyya ofiitiif jecha, saba ofiitiif jecha diin Rabbii barsiisuu dhiisanii, qabsoo akiraa dhiisanii, qabsoo biyyaatiif bosona seenanii, nutuu yeroo baay'ee maaliif namni sheekaa bosona hin seenne, maaliif hin lolle jedhaa turre, gaaffii hawaasallee deebisanii hawaasa muslimaatillee dhaloota bara kanaatiif fakkeenya ta'anii karaa abbootii isaanii Ijaarraa Abbaa Gadaa, Waaqoo Guutuu fi kanneen biroo akka Nadhii Gammadaa fa'a warra bosona keessatti. Salaataa turan akka seenaa isaanii dhageenyetti yoo dhaqqabuu dhabnellee karaa san irratti kufanii soo kanaafi anamma akka asliititti waan kana nama tilmaamuu danda'u miti. Humna kiyyaa oli. Humna kiyyaa oli. Waa'een ustaaza keenyaa humna kiyyaa oli. Soo kanaafi ani hin danda'u kana tilmaamuu hagana hin danda'u. Ummanni mootuu ummanni isaan keessaa kufan akkanumatti yaadan beekanii namni kun nama diin rabbii qabu, nama dandeettii qabu, nama ummata kanaaf jecha kufe. Nuti ummata waadaa baatu malee waadaa nyaatu miti yoo jedhan ummatuma hirmaannaa ummataa yoo eenye malee an akka kiyyatti 5 10 15 jechuu hin danda'u. Tilmaama kaa'uu hin danda'u jechuudha. Isinii galee. Kana kanumaan bira taraa ijoolleen keenya warri as jala jirtan namoota baay'ee fida. Osoo waan biraatu taatee aga waldaa qannuun dhima beektanii kanumaan bira taraa Sumayyaa fi isinumaaf dhiifne waan kana nama biraa osoo itti dabaltanii wayyaa dhiiseera. Mahammad neetworkii baasee natti fakkaate deemu. Hundi keessan taappii gora, sheer walii gora. Waariyaaliin isaanii hin mul'atu. Anuu ishee sarchi godhee dhufe nama biratti mul'ataa hin jiru. Taappii gora, sheerii gora. Namni yoo sheerii maanjooyin godhe malee waariyaan isaanii gubbarra hin jiru. Sarchi godhee deebi'ee seene anuyyuu. Mahammad neetworkii Itoophiyaa kun isinitti taphate. Adde Sumayyaa. Neetworkiin baay'ee rakkisaa jira asii. Neetworkii moo TikTok? Rabbi haa laaffisu. Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waggaa 27 baratanii. Doktor Asli nama uummata isaatiif waggaa 27 ol barnoota keessatti bakka barnoonni jiru barachuun barnoota seenaa isaanii seenaa inshallah sirriitti wal barsiisuu ta'anii hedduu jira karaa kana namoonni isin barbaadan gosa hunda sheekarraa darasarraa munshidarraa daa'iirraa intalarraa iyyaalee yoo feetan gosa hundatti isiniif qabnarraan tara inshallah isinummaan kallattii hundaan isinii dhufne isinillee kallattii hundaan kottaa doolaara irraa feena isaa kana jaabu riyaala irraa feena qarshii irraa feena raandii irraa feena shilingii keeniyaati irraa ni feena doolaarota adda addaa riyaalota adda addaa qarshii suudii qarshii dubaay maallaqoota gaa warri bakka adda addaa jirtan uummanni keenya ilaa kooriyaatii fi bakka silaa afaan keenya beektuu fi afaan keenya hin beekne hunda uummanni keenya ni jira. Bakka hundaa keessatti darbadhaa rakkoo teessan himadhaadha. Ani hangana yoon jeenaaf gayaa xiqqoo caayaa o'oowwifneeti quba baasii dafii jennee masmara eegallaa inshaallah naa qophaa'awaati tolfadhaa wal qixxeeffadhaa taa'a ni agartan kun fuula babbareedaa irraan tana isinii mul'atu kana akka hedduutti isin gammachiisu teenya akka hedduutti nuu kenna inshaallah. Ani hangana yoon jennu yaha akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni kottaa jarraa kadhaa jannata jazaani. Akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni kottaa jarraa kadhaa jannata jazaani. Yaa Rabbiif gahee uummattiin haajamne hangabricha keetii haajamuun lakkifne siinin gargaarfadhaa akkaan hin salphanne kophaa ganna dhiiftee akkanarraa nafne yaada kooni beeytaa muraadaan daaf gahi kan dhugaa dubbatu arrabanaaf tahi ati naan qaceelii karaarra na kaa'i rahmata kee bal'aa keessaa nan dhabini akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni kottaa jarraa kadhaa jannata jazaanii. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa sii qaba nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna nuun hin dhibini nurraa qabi waan nu dhibaa. Haaliqa samii torbanii fi handachiidha. Uumaa bareechee laalimee badii ummaadha. Akka waan namaa hanqinan gartuu qophaadha. Asnaa sirreessaa hin jettu duraan guutuudha. Laalimee samii irraa himimee hanguu. عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummata keenya hedduu nama ajaa'ibaa. Namni kennachuu mallaqa qofa seetete gongorte. Share, copy link godhuun kun mataan isaa kennachuu gaaf garii ni caala. Maaliif jennaan, share gochuu qofaan nama meeqa fidda? Nama kennatu nama 20 fiduu dandeessa, nama 10 fiduu dandeessa copy link qofaan jechuudha. Kennachuun gaaf garii copy fi share gochuu hin gahu. Kanaaf ulfaadhaa, galatoomaa. Namni nama dhageeffatu, namni nama jalaa dhagahu qabaate qabeenya guddaa qaba addunyaa tana gubbaa. Ummata keenya hedduun ajaa'ibdanii, hedduun dinqisiiftanii. Wanni kun akka jalqabee osoo addan citiin gara bultii 15tiif deemu jira. Guyyarraa akka waan takkaa asiin dura waan kana dalagnee hin beeyne, akka waan haarawa gadi baanetti kennaan keessan, arjoomni keessan hedduu nu ajaa'ibe. Warri lafarraa isin ajaa'ibe, warri samii isin haa ajaa'ibu jennaa. Wallahi malaa'ikaan samaawata keessaa hojii keessan kanaan haa gammaddu. Wallahi wanni silaa ati addunyaa tana gubbatti na rakkisa, na cinqa, musiibaa na buusa jettee ofirraa sodaattu galgala kana sirraa haa goolabamu. Amiin ya Allah. Wallahi galgala kana sirraa haa goolabamu. Amiin ya Allah. Aakiratti tarii wayib dogongoree maasiyaa wahii dalagee ibiddi jahannam na qabataa jettee sodaatteemi, qabriin tee caffee jannataa taatee si haa eeydu. Wallahi araarama rabbiitiin, araarama ofiitiin rabbi si haa simatu. Waan sila ربنا آتنا في الدنيا حسنة. حسنة jechuun التوحيد, toohida jedhan. Mataa waa hundaa toohida irraa qabe, rizqii gaarii irraa qabe, fayyaa bareeddu irraa qabe, waan ilmi namaa duniyaa gubbatti ittiin qanani'u, waan ilmi namaa akiratti ittiin qanani'u meeshaa kee rabbi haa godhu. Jalaa gubbaan, bitaa mirgaan rabbi sitti gad haa dhangalaasu. Uffata ulfinaa rabbi sitti haa uffisu hin jedha. Sumayyaa Tasfaayee, hedduu tokko galatoomii. Islaamummaan ati dhuftee islaama taate gariidha. Dhukkuba tahullee gariidha, akka fayyaa ta'e jira. Hedduu tokko nu galatoomi isin jenna. Akkasuma maatii kee kagar shahaadaa kana qabatanii islaamummaa haga silaa hin dhufin, wanni isin jennu akkuma gaafa Abaa Hureyraan osoo bahu, Abdurrahmaan bin Sakriiti maqaan isaa, osoo bahu Rasuula Rabbii bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Haadha Abi Hureyraatu Nabi Muhammadin xiqqoo waa jedhee jecha fokkattuu wahii jetteeni, sababa san Abi Hureyraan keessi isaa laalatee gubatee dhufe. Nabi Muhammadin bira imimmaan gannaqa Abi Hureyraan Achuma Abi Hureyraan, "Yaa Rasuula Rabbii, harmeen tiyya kaafira, islaamummaa hin qabanne, ammoo وأسمعتني فيك كلاما, jecha na laalesse wahii siin jettee na laalessite, akkuma Rabbiin isiisan islaamummaa kennu naa kadhu," jedhee Abaa Hureyraa Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad bareedaan addunyaa akiraa, gooban addunyaa akiraa sun, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, waytuma sana harka ol fuudhanii, "اللهم اهد أم أبي هريرة وأت بها." Yaa Rabbi, haadha Abi Hureyraa naa qajeelchi, keessa isii imaanaan naa faayi, naa fidiidha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayita isaan akkana jedhan daqiiqaa keessa Rabbi du'aa'ii kan awwaate. Waan isin ajaa'iba, Abi Hureyraan akka waan du'aa'iin sun qaxxitta samiirraa gadi bu'aa jirtu akka waan argaa jiru, akka achii gulufu Nabi Muhammadin bira mana isaa wayita dhaqu, balballi haadha Abi Hureyraa cufaa jira. Wayitani balbala ni bana jedhee asii sochoosu, alumatti mee "على رسلك يا أبا هريرة," alumatti turi mee yaa Abaa Hureyraa jetteen. Yoo inni ala dhaabatee keessa manaa caqasu, bishaan nama qaama dhiqataa jiru bishaan wayitarraa gadi harca'u ni dhageessisaami. Bishaan turraa gadi harca'a qaama haadha Abi Hureyraarra. Na achuma turi, qaama dhiqataa jira jetteen. Wayita isiin balbala qaama dhiqattee geessitee balbala gadi bantu, uffata asii gadi uffatteeti rifeensa mataa irraa osoo waan buufatiin rifeensa mataa dagattee gabbaate. "Yaa mucaa kiyya," jette, "yaa Abdurrahmaan, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." الله أكبر، الله أكبر. Osoon turin, osoon bulin, sa'aa tokkoon guunne bar Rasuula Rabbii du'aayin tun afaanii bahuufi. Dubbiin Abi Hureyraa laalessite gara gammachuu jijjiiramuun daqiiqaa keessatti ta'e. Achumaa isiin shahaadaa qabannaan imimmaan reef naasu, imimmaan reef gubatee laalatee keessi isaa cabee gannaqaa Nabi Muhammadin bira deeme san imimmaan gammachuu gadi naqaa fiigaa dhaqee ammallee Rasuula Rabbii bira. "Yaa Rasuula Rabbii," jedheen. "Ati ergamaa Rabbii ta'uu ati hadhallee irra deebi'ee ragaa baha," jedhee Rasuula Rabbiiti. "Haati tiyya islaamummaa naa qabatte, shahaadaa naa seente, sitti amante," jedhee Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Inni akkana jennaan, "Mee yaa Rasuula Rabbii, ammallee du'aa addaa takka ta nama birootiin goone nuu godhi," jennaan Rasuuli Rabbii harka ol fuudhan. "Yaa Rabbi," jedhan, "haadha Abi Hureyraa fi Abi Hureyraallee." Jaalala isaanii qalbii banii aadamitti guuti jedhe Rasuulli Rabbi. Qalbii banii aadam hundatti naqi jedhe Rasuulli Rabbi. Wallaahi jedha Abaa Hureeraan, namni tokko maqaa kiyya dhagahee yookiin maqaa haadha tiyyaa dhagahee namni nu jibbu tokko dhageenye jedhe haga duniyaa tana gubbaa jiru. Har'allee Abi Hureeraan duniyaa gubbaan jiru. Hundi keenya jaalanna Abi Hureeraa. Du'aa'iin Rasuula Rabbii ta gaafsan isaan jedhan har'allee dalayde. Yoo du'aa'iin Rasuula Rabbii ta gaafasan isaan jedhan akka isaan yaqiina isaanillee qabaachuu ba'an, akka isaanii imaana guddaa sanillee qabaachuu ba'an, Rabbii isaan gaafsan kadhatan qabna. Osoon turin osoon bulin haadha teetillee maatii keellee yeroo gabaabaa keessatti ka shahaadaa argatanii islaamummaa gad dhuganii faaya ati uffatte kan ulfina ati fudhatte kan taaja ulfinaa Rabbi matarra si kaa'e kan isaanirrallee kaa'ee Rabbi yeroo gabaabaa keessatti nu haa fidu. Du'aa'ii ta'e yeroo gabaabduu keessatti fayyaa qaamaatii fi fayyaa qalbiillee walitti qabee Rabbiin nu haa fayyisu. Akkasuma obboleessa kiyya Muhammad Aljaziiraa, jazaakallahu khayran, yeroo dheeraa social media kana gubbaatti uummata sagalee ta'uudhaan rakkataa bira dhaabbachuudhaan ogummaa dandeettii namni biroo hedduu social media kana gubbaatti hin qabne qabdaa. Nu ulfaadhu, galatoomii. Moototii warra sanyii mootii keessaa beeku, warra abbaa Jifaari, warra abbaa Jifaar, warra aalima hayyicha guddaa san, haafiz alqur'aanii mootii Warra addaa. Iman warra walumarraayyuu. Warra iman aanneeffattiyyuu. Hayyicha guddaa Afrikaa keessaa Jimmaan magaalaa guddittii godhee dhabe. Osoo abbootiin irree itti seenuu baatte sila akka addunyaatti ittiin dhaadanna ture. Abbaa Jifaar har'allee ittiin dhaadannaa, gooticha, hayyicha, mooticha cimaa har'a taarika gubbaa ittiin boonnu duniyaa tanarraa qabnaa. Sanyii isaati, ulfaadhu, galatoomii. Warri sanyii warra kanan Gibee guyyaa har'aa asirratti isin eegnaa. Madrasaan nu irraa lallabaa jirru, ani Baalirraa Arsii keessaa lallabu jira. Kun bakka biroo taa'ee lallabu jira. Dhimmi dhimma gandaati miti. Dhimmi dhimma naannooti miti. Wanni dhala sammuu ilma namaa ijaaru, wanni qabeenya ilma namaa ijaaru, wanni addunyaa tana ijaaru dhimma gandaati waliin qabatu. Beekumsi aduun bakka takkaa baati malee bakka takkaaf hin baatu. Bakka takka irraa ifti malee bakka takka qofatti hin iftu. Ganda hundaa ifti. Beekumsi akka aduuti. Beekumsi akka addeessaati, akka baatiiti. Addeessi nama tokko bakka takka jiraatullee garuu bakka takka qofaaf hin ifne. Naannahee ardii tana ibsee, tolchee, bareechee, midhaan biqilee silaa jiidhee hafu aduutu goggoysee akka afaan namaatti nyaatamee dabru kan godhe aduudha. Bakka takka qofaa baatee faayidaa meeqa buufte? Aalimni ka gandaati miti, madrasaan ka gandaati miti, masjidni ka gandaa miti. Akkuma Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, "Almasjidu baytu kulli taqiyyin", masjidni mana nama Rabbitti amane hundaati jedhan. Koreen harka irraan qabdu asitti. Imaamni harka irraan qabu, mirga irraan qabu. Islaamni hundi madrasaa, masjida, markaza, mana barumsaa, hospitaala, waan dhala ilma namaatiif uumame, waan dhala ilma namaa tajaajilu gandaa waliin qabatu. Guyyaa har'aa waan jabduu isinirraa eena. Ammoo sagalee saahiba kiyya gooticha osoo bokkisu duniyaarraa gale Kamaal Hebboo, sagalee wayii xiqqoo takka, daqiiqaa takka waan ta'u, sagalee nashiidaa takka qaba, sagalee haarawa. Sagaleen sun gadi baatee hawaasa hedduu biraan dhaqqabne waan ta'eef, sagalee san isinii banuu dura sagalee sanii sponsor taatanii har'a madrasaa Bilaal tanaaf mallaqa guddaadhaan bittanii sagalee san gurra ummataa seensiftanii homa arjummaadhaan wal qabatu sagalee san waliin hojjennee gaaf tokko Finfinnee kana dhufnee istuudiyoo Dinqisaa Dabalaa bira dhaynee achitti waraabne, waggaa 7 dura jechuudha. Kamaal Hebboo wajjin Haydarilleen wajji jira gaafsanii. Sagaleen sun hedduun facaanee, sagalee san har'a isinii asirratti affeerraa, sagalee san karaa caalbaasiitiin gurgurraa. Muhammad Aljaziiraa nama arrabni isaa qara qabu, tooftaa tiraafika TikTokiiti bar, tiraafika warra TikTokii fi social media billiitii baasu jechuudha. Ummata ogummaa san qabu har'a nu biraan bu'inii, nu biraan bahinii, nu gargaarii, nu bira dhaabbadhu, nu gargaarii miti, of gargaariidha. Dhimmi dhimma keeti. Dhimma akiraa keetiiti, dhimma duniyaa keetiiti, dhimma seenaa keetiiti, dhimma ilmaan teetiiti. Guyyaa borii Rabbiin jazaa isin dabala. Akkasanii yoo Rabbiin keenya fedhe gara sagantaa deeggarsaatti deebina. Ustaaz. أيوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام. الإسلام وأستاذ إبسان جان خاناتو ورا الجزيرة، ما شاء الله، بارك الله فيكم، بقى نقان أرقمتن ما لما أرقم. Baga nu jiraatu. Jara keenya, haasoyni haga amma ibsaan jalqabe ustaad ibsarraa dhageessan ka ustaad Abdallaati waan san duraa dhiisaa'u, hayni kun silaa nama 700 kana qofatti dhaabbachuu hin qabu. Odoo arraan tana yoo lakkoofsaatii bar sheeka waa jiruu hin qabnu. Heddumina jiruu hin qabnu. Dhiyoo tana nama tokkootu warra miidiyaa afaan Amaaraa kana keessa waan takka waan amantaadhaa dalaguudhaaf warra amantaa kaaniiti. Ani kophaa tiyyaan miidiyaa gubbatti ol bahee doolaara miliyoona meeqa wanni sun doolaara miliyoona 2 fi wahii za'aa 24 keessa guuruun qaba jee ol bahe. Hoggaa waan san miidiyaa irraa hafarsee hafarsee namni kun xiichee, hattaa namni keenyalleen ustaaddan illeen dhaqanii itti hirmaatan. Wanni waan amantaati. Itti hirmaatanii.